الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فرمسك إنك شنفأ كتابك إنك عمدة الثالث وعدة الناسك كدمه. قال المؤلف رحمه الله: وإذا تغير الماء تغيرا كثيرا بحيث يسلب عنه اسم الماء لم تجزي الطهارة به. وأنجل بشايو أكمل جرجير من بشان سني ودأتون هنجو bishaan saniin nafa dhiqatanii xahaaraa janaabaa ifirraa fuudhuun hin gahu jedhe. Bishaan yoo jirjiiraman jirjiirama guddaa haga deebi'anii bishaan hin jedhamne takka. Idaa taghayyara yoo jirjiiraman almaa'u bishaan taghayyuran jirjiiraniinsa kasiiran guddoo bihaysu haga يسلب فودم عنه بشان سنرى اسم الماء مكان بشاني فودم تكا يوجد جيرمن حقا ديبئني بشان جدم له حقا شاهي إيبون جدمن تكا مكايو الراجل جيرمه لم تجد الطهارة به دوبة نقول تلاقم جدن بشان سنين طهارة إنجيو دهون ننديتا دمتبهون ننديتا بشان طاهرة ammoo waan xahaarsanii beekii jechuu isaati. Hagana eega dubbatee jidduu kanatti waa sadi nu barsiise. Sadeen maal jedhe? Tokkoffaa bimukhaalaxati itti dabalanii jedhe shay'in xaahirin waan xaahiraa. Wanni xaahiraa sun yumkinu ka maltu assawnu anhu isaan irraa tiksuu waan namni irraa tiksuu danda'u ka daqiiqin akka harcee za'afaraan akka muka za'afaraanaa. Harcee sana bishaan irraa tiksuun ni malti moo maltu malti. Wanni nama didu jiru yoo lafa diddiimtuu gubbaa galaanni boyii gara dheerarraa qotanii fidanii galchaa kana keessa lafti diddiimtuun jirti bishaan achirra bahanii diibatan. Bishaan bakka san irraa tiksuu hin dandeettu ati. Yookaan addeellee adii keessa bahanii addaatan bishaan irraa tiksuu hin dandeettu. Harcee sana irraa tiksuu hin dandeettu ammoo. Yoo addeellee saniin addaatan rakkoon tokkollee hin jirtu. Yoo diddiimtuu saniin diddiimatan rakkoon takkallee hin jirtu jechuu isaati. Yoo kana hoo ammoo waan asirraa tiksuu dandeettu yoo jirjiiraman bishaan sun hin najisne garuu itti dhimma baatee wadda'achuuni itti dhimma baatee nafaan dhiqatuu dhiqatiinsa waajibaa siif hin gayuu beekii jechuu isaati. Sun takka. Lammataa horii nu barsiisuu barbaade. Wistucmila duuna alqullatayni bishaan qullata laman geenne yoo itti dhimma bahan. Mas'alaan itti dhimma bahu'uu kun namattuu wuduu'a rabbii wadda'adhu jedhee dirqamarra kaayisan wadda'ate. Yeroo inni wadda'atu kana bishaan isarraa jigu kana walitti qabee bishaan kanatti dhimma bahuu danda'u. Bishaan amma isarraa jige kanattu musta'amala jedhama. Bishaan namni itti dhimma bahee fardii rabbi dirqama godhe itti dhimma bahee bishaan kana marroo lammataa ammallee itti dhimma bahuu dandeenya. Maa'il musta'amaliin baanan isaan kana. Bifa kanaan yoo laalan gabaabdu'u bifa biraas rakkoo qaba. Maa'il musta'amaliin bifa rakkoo qaba. Rakkoon isaa maal? Yoo fakkeenyaaf wadda'atu jiraatte bishaan ati wadda'attu kun yoo utaalanii bishaan quluu keessa jiraa ka asirraa wadda'aa jirtu kana keessa bu'an bishaan quluu keessa jiraa guutuun akka jiranii musta'amal ta'an. Hin najisne garuu itti dhimma bahuu hin dandeettu. Rakkoon guddoon ta'a. Mas'alaan tun mas'alaa fuqahaa'ni shaafi'ii qabu Isaan qiyaasa malee itti rakkatanii mas'alaan tashwiisha guddaa jiruu keessatti fidde irra nama rakkifte fiqiisaa fi keessatti mas'alaa ta'a. Mas'alaa musta'malaa ta'a. Shari'aa Islaamaa keessa wanni kun hin jirtu. Tashwiishaa fi shakkis fide malee bishaan musta'mala wanni jedhan Rabbiin nu barsiifne, Rasuulli Rabbiilleen alayhi salaatu wassalaam nu barsiifne. Diinaa keenya ka waan hunda nuu laattu kenne faallaa mas'alaan tun. Haraja keessa jira, if rakkisu keessa jira, amantii ifi jabeessuttu keessa jira. Martuu waan Rabbiin guddaan jaalatu miti. Kanaafuu akka ilmi amman barannaa garuu ofii isiin rakkatin. Maal jedhe duuba inni amma laal? Aw istucmila takkaa itti dhimma bahan duuna alqullatayni bishaan qullata laman geennetti dhimma bahanii jedhe. Bishaan kiiloogiraama 200 gadi jirutti dhimma bahanii. Yeroo itti dhimma bahan fi fardi fardii xahaarati hadasi xahaaraa hadasaattiif dhimma bahan. Wanni isaan gargar qaban beektu yoo wanni ati wadda'attu wuduu'a fardi'ii taate salaata zuhrii salaatu wadda'atta. Bishaan ati wadda'attee sun bakki isaan tuqan bakka musta'mala ta'an jedhan. Yoo sunnaaf wadda'attu ammoo rakkoon hin jirtu. Yoo humna Rabbiin dhiqu siin jedhee dirqama sirra hin kaayin ammoo dhiqu gaarii siin jedhe akka lulluuqatu yeroo lulluuqatan itti tufti. Yeroo harka duraa dhiqxu itti gallante rakkoo hin qabu. Garuu yeroo fuula dhiqxu yoo itti gallante rakkoo qabaa jedhan fardii kun dirqama. Bakka isa gargar baasan laal beekumsa jiru. Duuba nama fardii wadda'atu tokkottu bishaan qullata laman geennetti dhimma bahee jedhume gabaabinni isinii galu godha bishaan gabaaboo kiiloo 5.6 kasi dura jiru kiiloogiraama 5.6 litirii 5.6 bishaan kana fuudhee harka keessa keessatti wadda'ate haa jennu. Mee fakkeenya waan tokko gabaabaa si hima. Akka isaan jedhan kana si hima. Bakka amma namni afaan itti rigatu mana keenya keessatti afaan itti rigatan sana jalaan waan bishaan gadhiisaa ka bishaan dhoowwan jiraa miti. Isii sanatti jalaa hiitee bishaan oo'u of qabbanaawoo waliin bantee yeroo bishaan sii tolanii oo'u qabbanti irraa baddee oo'u illee hin qabne bishaan saniin achuma keessa wadda'atte. Akka mazhaba Shaafi'iitti bishaan saniin wadda'atuu hin gahu. Humna takkittii duraa dhiqatan sii ta'a. Fuula yeroo duraa dhiqatanii ta'a. Wanni booda hunduu musta'mala bishaan kana gadhiisuu qabdaa jedhanii. Shari'aan Islaamaa ammoo daliilii tokkollee hin jiru waan kana fidaa gadhiisi. Wanni kun siin tahu kana maan jedhu hin jiru wadda'achuu hin dandeetti. Akka mazhaba Shaafi'ii dubbataa jedha amma duuba. Duuba maal godhan? Yoo jedhe laal aw istucmila duuna alqullatayni bishaan qullata laman geenne في فرض طهارة الحدث وضوء فرض ودعته ولو لسبي سبي لها ودعتوتي سبي لها دقوتي قالوا ولدك أمكوان فرض ديمو فرض ثلاثه تكا فرض طوافه كان بربادة إلا بكا سنرى بكاكم مستعمل ثاني طاهرة قالوا أن طهر ثاني جيتاني أو النجس تكا بشان كلام najaasaa ifirraa dhiqxe bishaan najaasaa ifirraa yoo dhiqxe akka lama bishaan kun waarid moo mawruudii ilaalan isaan bishaan gubbarraa gad dhufammoo jala jiraatanii najisni gubbarraa achi gad dhufee ilaalan yoo najisni gubbarraa achi gad dhufe bishaan sun hin najisan isaan biratti akkuma kana shafeetti bishaan sun hin najisan yoo ammoo isaan gubbarraa achi dhufanoo hin najisan. Ammoo waan tokko bu'a. Mee wayaa takka bakka takkaan wayaan tattee najaasaa sirraa tuqxe haa jennu. Najaasaa sana dhiquu barbaaddaati. Bishaan quluu tokkoo qabdu. Quluu sana jala okkotee hojii keessee gubbaa sana qabdee bishaan sana asii itti buusaa harkaan dhiqaa bishaan ati dhiqxu kun ammoo okkoteetti sii gajjiran bishaan kana hambifatuu barbaadda bishaan ija gamtaara. Bishaan quluu sanaa yeroo itti gubbaa sana wayaan dhiqxee si gaffiftu bishaan haga quluu sanii jala okkotee jala si jira jechuun bishaan sana achi deeffattee quluu deeffattee bishaan kanatti dhimma bahuu dandeessa amma dubbiin. Amma bishaan kun najisa maqaa hireenna. Najisa jechuun hin danda'an isaanillee hatta. Namni Shaafi'ii waa'ee najisa kana keessatti kan irra mutaxarrifaa isaa najisa jechuun hin danda'an. Maal yoo isaan kan najisa dhan taate wayaallee najisa gaare. Wayaan bishaan kun tuqnaan najisan sun yoo bishaan isii tuqee dhiqe sun haga ammaa najisa ta'an wayaan sunis najisa ree jechuu hin danda'an namoota. Xaahira illee jechuun barbaada. Maal jedhamu musta'mal jedhan bishaan najisaa dhiqee. Bishaan najisaan dhiqeen isaan baanan kana. Najisaan dhiqee isaan kana dhuguu hin dandeessaa, wahin dhaabatuu hin dandeessaa, garuu lammata deebisee wahin dhiquu takka wahin qulqulleessuu takka wadda'atuun hin dandeessu jedhan. ولو لم يتغير حاجة جيرة من اللي باتن يروى تنجي تعليم تخانا بشان جلاس أكوى بشان قباتا نجي نجيس لدرانو كنت أنا موهيت دك وياس لا تقي ونوان وياس تقول كله يروى أسلوك كثير خانة أنجيب جيرة من بشان ما شاء الله هو من الليل تلي ما بقول من الليل ضرورة درس من الليل ما يجي لذي مسألة مستعملة في بوتموان نجرب وده شو من الليل تشركون نجرته لم تجوز الطهارة به بشان كان طهرتون إن جيو لن ديتو كده بس مسألة بشان تقيو أكبر جرجيرة من والنسان جرجيرتون وان طاهرة كبيرات السجبة لم تتهاتو وضوء أفكار لم يتم بهو يوجد جيرة من بشان سنين لما تجيبتي ودعشون لن ديتو ammoo itti dhimma baatee dhuguu ni dandeessaa jechuu isaanii si mas'ala kana asirra dhufte. Asirra dhaabanii maal jedhan duuba? Mas'alaatti aantutti dabra. Mas'alaa bishaan musta'malaa kanaan otoo mas'alaa isaanitti hin seenne bishaan namni armaan dura fardiin itti dhimma bahe amma isaan jedhan kanaan حدث سر فوق دنديمون دنديو جمهور بشار كلام حدث سر فوق دنديو دليل ثاني طاهر بشام أمو حدث سر فوق دنديو دليل ثاني مال رسول ربي عليه الصلاة والسلام إلى لدي مني يا أولا كيف فعني لفديبو تركو كيف ترني كأبشان من هندوا ودأتني ولك أبدع لما تنزل ودع الناني بشان نورا لفت بيجيكسينا كان يجي أتكلم من نجيب ما أنا ما قلت فيك ولي نمني ودعتين جيباني لما تجيباني ودعتوني من الداني كان إذا معقولة شو عمر شو عمر تكارو كل اللي بيتقوا قدون ما قال إيش بريدة قرولة الإمام مالك القرى داهية هو ما ركوني قبل ودعتوني من الداني جيبه بيجي مسألة لما تتحادى بالرجوع وإن تغير للزعفران ونحوه يسيرا وإن تغير يوجر جيرانه بشان تجد جيرمان للزعفران الزعفران تجد جير زعفراني مكوهين بفوهيك جد جيران درارة بفوهيك جد جيراني ديما يوخر بتقوم قدر ونحو والد فكاته يسيرا تقجر جيرانه guddoon jirjiirama xiqqoo jirjiirame maaliif deemama jaazatu xahaara kuni xahaarachuun ni danda'anii isa deema waa hedduu jidduu sana dabaluu akka ta'anii reefu oofee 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 lamsa jidduu xahaaratu bihi jedhani tan ammoo jaazatu xahaaratu bihi deema وإن تغير يوجد جيرا من بشان بالزعفران ونحوان زعفران هو وان كان فكا سنجد جيرا من يسير قدر جيرا من سليل سنة حديث أم هاني كان سئين أديسة رسول ربي عليه الصلاة والسلام إساني في ميمونا قد ويلفاك قفيسة تلفوني إكأتني Weelkaa isaan dhiqataniin kana osoo isaan bishaan ittiin buufatin dura qooshaa wahii itti qooshanii qooshan sun jala jiraachi jalaa xiqqoo mul'ate yoo isaan bishaan fixuu gahan qooshan kun jalaa mul'ate xiqqoo jijjiirama jechuun isaa ammoo guddoo jijjiiramne. Rasuulli Rabbii hoo ammoo safoon isaanii kanumaan nafa dhiqatan. Ammoo inni guddoo nama agarsiisa. Akka musta'amalli hin jirre garta Bishaan weelkaa tokko keessa jira, lafa jira. Namni lama gama gama dhaabatee irraa daratee, irraa fudhatee, irraa hammaaratee, mata buufatee, lafaan dhiqatee, bishaan kun asin jigaan oolani. Kanaaf furmaanni maal? Fuqahaan furmaata guddaa qaba waan akkanaa kana. Yaada akkanaa kana deebii jabaa qaba yeroo hundaa hubee. Deebii isaanii baratuu keenya immoo inshaallah. Ikhtilaafa niyyeessan jedhan isaan deebii bareedduu qaban. Masalaa teena isaa deebinu yoo duuba bishaan kun akkana xiqqoo jijjiiraman takka laman ow yookaan bimujaawarati ollaa tahanii jijjiiraman. Maaliin ollaa tahan? Ka'uudiin mukaan ollaa tahan, muka urgaa wahii bishaan jala ciisan. Haroo bishaan keessa jiran kana mukni urgaa wahii moggachi jigee bishaan kun guutuun urgaa walii qayya fakkaata. Waduhni yookaan dhadhaa wahii sun ollaa tahan. Muka haphee qabu wahitti jigee hapheen kun itti yaasee bishaan guutuun akka sadiidaa fakkaata. Muxayyibayni kalachuu urgaawan jedhe duuba. Mukni sunis urgaawa, gogaa isaatiif qolli isaa kun urgaawa, kuunis egaa haphee isaatiif qolli rabee kun urgoofti. Yoo saniin jijjiirame bishaan urgaawan itti dhimma bahuu, wadda'achuuni, afaan dhiqatuuni dandeessaa, masalaa lammataati. Ow sadaffaan dabrama. ما لا يمكن الصون عنه وأن من ذاتكم دندين بشان جرجير من وأن من ذاتكم دندين سوك أركم كقول لبين أكتو لبايت لبني yoo bishaan ciisan haroo keessa yaadattanii, takka lafa akka laga ciisu, garba ciisu kana keessa yaadattanii, magra tokko ka bishaanirraan bahu jira, ka magra fakkaatu, baala wahii fakkaatu, ka akka jildhuu wahii fakkaatu tokko jira. Waan saniin xulluga jedhan. Waan kana jijjiiree bishaan kana guutuu magariisa godhe. Homaa kana wadda'achuu, dhimma itti bahuu, dhiqatuun dandeettaa. Maal wanni kun jijjiirama guddaa miti, lammata deebi'ee malee irraa tiksuun maltuu jechuudha. وورق شجر baala mukaatti itti gajjigu, karaa karatti itti gajjigu. Baalli mukaa kun itti gajjigu muka bishaan guutuu jijjiiree dhuube. Dhuubee akka magra sanii, akka baala sanii godhe. Dhiqatuun lafaa godhachuun ni dandeessaa. Wabituraabin biyyatti bishaan kana biyya isaan irra ciisan sanatti jijjiiree addeellee godhe yookaan ammoo diimtuu godhe. Waxuuli muksin bishaan kun ciisanii shojjii biraa, hafuura biraa godhatan. Homaa lafaan dhiqachuu. Gowwaa tokko isin dabalanii ittuma ciisanii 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 shaman dhiqu. Guddoo jijjiiramni beekamu. Jijjiiramni xiqqaa yeroo hundaa osoo gaafatan dubbiin isa fayyadan. Yasiiranii kun yeroo hundaa jalama jira. Biyyi jijjiire. Xuuli muksin turiinsattu jijjiire. أو استعمل takkaa itti dhimma bahan في النفل sunnaa itti dhimma bahan. Sunnaan subaakin kama dumaa akka faa lulluuqatu وتجديد وضوء أكن من درا وضوء قبو لما تكأ وضوء في من هارون سيئه ودأ خير بشان كل تجديد وغسل المسنون إنما توقف كأبو فرا جنابه هنا رنجلتو كأيت مثل بريشته نفدك أن جدينا فتلك أو جمع المستعمل تكوى نمي استلم بيه ودأتين كان ولدت أمليه ولدت شفنيه ولدت شفنيه فبلغ كل شيء كل سنة بيه لسيد بلمان كان بندب جازت الطهارة بي كان هم كانوا جازت الطهارة به طهارة بشان كانان طهارة ودعتون لفان دكتون نجايا كل ثانيته مسألة أما هذا ندب اللي كان هم ديو نجيتي لكساتي مال رسول ربي عليه الصلاة والسلام مال إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث بشايو قلت لما جهل النجس ومني لنجاتون تكلم إساوى قدون دندي توج سلم مسألة كتير طبعا. ولو أدخل متوضئ يده بعد غسل وجهه مرة، ولو أدخل أسوته في متودئ النمل وودع تتوكو يده هرك إساء أسوسين بعد غسل وجهه إيغفول إسادك مرة يروتك يروتك إيغفول إسادك نمل تكيو هرك ساكي سكاي أو جنب تكا نمل جنابعاك أبو توكو بعد النية إيغنية جنابات الرافود أجده في دون القلتين بكان قلة لمن جين لكيس هرككاي فاغترف إلا حمارته ولو الاغتراف حمارة سنية كان بكملا يروان أكنا كان من بعد رسول لك أثاني تريد وبتي ثاني وجين لك أثاني تريد بشان تقرأ حمارة لك أثاني كم تكلم سيورين نوى الاغتراف كان إلا حمارته نية حمارة توفنا كم فار والنية يرو بشان فوت كان bisaanin in wanda Allah ne yato bisaan gabbaafadhe as keessaa bisaan sanii eegatti wanda Allah ne yato eega bisaan achi keessaa fidde bisaan wudu'aa gootee dhaqa achirraa fa'atu jechuun rafa'ata lam yadurruhu dararu jedhe deebiin sana mala ولو أدخل متودئ يده نمني وودعت jiru tokko yoo harka fi keessa kaa'e بعد غسل وجهه eega fuula sii dhiqee مرة يرو تك إيجا فول فيلك حركة وكيسك هاي إيجاتي بشان كيس حركة وكاي بشان قوة ما انتهني بيتي شوفات أو جنوب تكالم جناباك أبو بعد النية إيجا نيتين بودة في دون القلتين بشان قلة لمن جين لكيس حركة هاي فاغترف دوبة إلا فأتي ولو الاغتراف فأتي سكن نيتي إلا همارته لم يضره ضرر بيتي ضرر بيتي وإلا صار الباقي مستعملا يو إني يجسو باقي هو يو إني يرو هركة كيسة هايو كان بشان كان الرا همارتنا بشان كان الرا ورابطنا يجسو باقي هو صار الباقي مستعملا بشان هتهن هتهندو بشان مستعملة هني هني بشان هكفو لتقفتو بشان لم بشان مبهولا دو kun hunduu bishaan xaahira waan xahaarsinee beekaa musta'malii jedhan achi amma bakka haalli jiru jiru maal bishaan xiqqoo xahaaraa fardiitiin tuqanii musta'mal ta'an jechuudha. Suleen achitti yeroo bishaan xiqqoo keessaa akka keessu niyyadhuu jechuu bishaan kanarraa gara bishaan kanarraa waraabbadhaa bishaan kanarraa fuudhadhaa niyyadhu akka bishaan guddoon hafe kun musta'mal jalaan taanee jechuudha. مسألة أن تدبرها ولو انغمس جنبان فأكثر دفعة وواحدا بعد واحد في قلتين ارتفعت جنابتهم ولا يصير مستعملا ولو انغمس أصولك جنبان نمل لما كجنابات أبو أصولك بشان كيسة فأكثر تكرا نمل سجل نمل أبو نمل دفعة يرو ما تكتبك تكا أصولك أني نمل لما ولو انغمس أصولك جنبان نمل لما كجنابات أبو فأكثر تكا نمل لما أقول دفعة بكتكا أصولك أني أو واحدا بعد واحد tokko walmarro kun liqee fixatee kun liqee fixatee kun liqee fixatee fi qullatayni bishaan qullata lama gahu akka qullata lama oli bishaan dhibba lama oli irtafa'at janaabatuhum janaabaan isaanii irraa fuudhamtee jedhe walaa yasiiru mustacmalan bishaan kunneen mustacmal hin tahanii jedhe maaliif jennaan bishaan guddo mustacmal hin tahan bishaan guddo qullata lama geennan mustacmal hin tahan liqiinsi ammoo nafa dhiqasiinsa akka nafa dhiqasiinsa niyyattee yoo galle lafa itti hunduu dhiqamee bishaan bakka maraa tuqani. Biliikni mazhaba shaafi'ii keessatti dirqamaa miti. Hakkaan tuttuquun lafa kan kee hundaa dirqamaa miti. Maaliif jira dirqama malee shaafi'ii jira dirqamaa miti. Karaa samitti warri shaafi'ii guddoo laafisa. Jechuu masalaan. Wal qullataani qullanni lamaan kun maal? قلة لما قلة لما بيجوا يسأل لكم مال قلة لما 500 رطل رطلي البشن بغدادية رطلي بغدادي البشني Rixliin tokko giraama 406ti. Giraama 406 bakka 500 jechuudha. 500 رطل بغدادية تقريبا. ومساحتها إلى أن هو أم تعاوني ساحة لما تكجا مساحتها ثم الإني فيها كم جيتي ذراع وربع ثم تكوب ثم بكافوري قودني حركة تكوب ثم تكوب إلى أن جيتي أتشيغدي ثم بكافوري قودني حركة تكوب جدا شركة برا طولا ديرنا حاجات وعرضا بل إن اللي حاجات وعمقا إلى اللي حاجات لفقدوا سوق لفقار بيت جت وان بيكو سنتري جحسني لا ديرنا اللي سنتري جحسني لا بل إن اللي سنتري جحسني لا إلهم اللي سنتري جحسني لا سنتيمتر 62 kan sun kulla kalama ne kullan laman ba ne wal qullatani kullan laman bishan qullata lama gaya la yanji la tanjisu innajisu tube kaje بمجرد ملاقاة النجاسة نجسة تقئ في النجسة كلك لما جينا نجسة تقئ النجسة بشاوي كلك لما جينا نجسة وما يسأل يقول من جل رسول عليه الصلاة والسلام نجسة تقئ في النجسة وبيتي بل والنسان نجسة ولي بالتغير يوجد جيرا بها نجسة يوجد جيرا ولو يسير صدقكم اللي يجد جيرا مالي نجسة جرجيرا نام نجسة من ون جرجيرا ما مالا كان دمي حفورة أركا جرى كلا تبين كيسا تقول جرجيرا مي نجسة بشان سنبدنج يو جرجيرا مو باتنا مو بشان كل كلا مجينان ركون تكلين جتو ومان تهنين الشيسات بدين جتو ثم إن زال التغير بنفسه يوجد جيرم كن بشان جرجيرم جنة نجسة بك بشان جرجير بشان نجسة فهن جنة كل كلام أقول جرني نجسة بك جرجير بشان نجسة عمل يسري ما بهون دنديت أما دوما مرتينو مالك جبر ملا ثم إن زال يودي التغير جرجيرم كن بنفسه إثمان الرابد أو بماء طهور طهور أو بماء تكاد fakkeenyaaf bishaan kanattu bishaan qullata lamaa olii jirattu bineensi dhufee garba bishaanii kan bishaan bineensi dhufee keessatti dhihaa jiru. Keessa doonii nagaa beeksisa. Bishaan kun qaama jennaan haga ajaa'awanitti. Gaa bineensi kun keessa shamee bishaan ajaawan bishaan najisaawan. Inni ifni bishaan haroo kana hiilee biraa deemu. Bineensi kun dhumatee bubbeen dhooftee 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 ajaan tun badde ifuma. Ajaan sun badde. Ajaan bannaan bishaan kun xaafiraa jennee deebinee dhufa. Bilatti dhufumaan isaan ajaan irraa badde. Oofi maali takkaa rooban roobee roobni guddaan roobee bishaan guddoon dabalamanii ajaan sun badde. Ammallee qafuura bishaan sun xahaaranii deemte xaahira ta'anii. Oofi naxwu miski takkaa bishaan ajaa'e waan akka miskii itti dabala waan urgaawaa qayya itti buusan shittoo itti buusan أو خلي تكا خلي يسبوس مشان دران حتى هيتال خلي يسبوس خلي يسون والخمر إذا تفهم تقع خلي يسبوس أو تراب التكابية يسبوس مشان دران برا تيكان بيجي دين تسبوس خلا خلي من تاهر مالك بشان كل سنة كل كله فلي حفور رسالي كن جنوب جرا أجان تورين جرسي قروش التوت سبوس في سنة نور أخت مالك يبيجي جرا مرة rakkoon sun ni beekti. Hayi wanni ajeessituun irraan bari. Shittoo asitti buuf kanatti ukkaamsee ajaa isaan dhoksee irra guddatee urgaanuun mul'ise malee ahira taatuunii jenna. Waduunahuma bishaan qullata lamaa gadii hoo qullata lamaa gadi yoo jiraatan ينجس نجسة هنجد بمجرد ملاقاة النجاسة النجس تقنان إما نجسة بيك وإن لم يتغير هذا الجيرب اللي باتنيتي حديث أبو هريرة كانت مؤسسة قلت لما جاب جيراننا مفهومتات حديث قلت لما جاب النجس جيران جو قلت لما جاب باتن إما نجسة جسور غسي كره إلا أن يقع فيه يكسب إيمانه نجس نجاسا لا يراه البصر إلا مع الجهل فكأن في جاوهته كأن كيف قال أكثر أكالي جمنا ويرب إيرك أكثر بربادي خلي استمار من الذي تركي آخرته مبارك وبجته أو ليس في سكابتي لا دم لها سائل وان إيجا كم إيجا وان كم بس وان سنيو كسرابوته طاهر ما كذباب لك تيتشاتي تيتشاتي لا يعلم ما يغران yoo dhufee bishaan keessa aanan keessa waan dhugu jirtu buna keessa dhufee sirraa bu'ee du'e وما نجسا مثل الطاهرة جد فلا يضره تتكلم وتقول سرا ميتو رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث أبو هريرة بخاري بسكيتك إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه كله فإن في أحد جناحيه شفاء وفي الآخر داء يا رسول عليه الصلاة والسلام يوكي تتشد في رغاتي في سركي سبؤه مرسا كي تركي مالك جلال kooluu isaa takka keessatti dhukkubaan deema taan keessa qoricha dhukkuba kanaatiin deema yeroo keessa buuta dhukkubaa saniin kee bu'a yoo akkasitti ala garbisan fayyaa dhabdanii keessa wali gacheensisa akka kooluu koolli tuunis tuqxee qajeelatti dhukkuba isaa akka seenu kana qoricha argattan jechuudha. Barumsi ammaa laalee dubbiin akkasuma taate. Akkuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam jedhan mu'jiza isaan irraa tokko jedhu. Inni gaawo shaahii as dhugu jirtu uwwisuu keessa isaaf dhufee tiitichi bu'ee tiitichi duraanu sakaraata du'u jira haalli duraanu gasheessintu gubatee du'a dubatteetu yoo najisa silaa ka ta'u taate waan najisaa waan keessa gad dabarsanii sila najisaaf jechuu duuba wanni bifatanii wanni dhiiga hin qabne kan bifatanii tiiticha fakkaataa kun najisaa miti. وسواء للجار والراكد بشان تقول نجساو تنكيست والقطع الجاري بشان ياء والراكد بشان شيف والكتاب بشان شيف بيت ليو دقات النجسة والنجسة بشان ما ياء كن أكم نجسة من جماعة لو جتن بشان جبابه كل سلام جين يا أنا كم كل سلام جين يا علي بشان بدو أكم جين نجري بشان فكين لك جبابه بيوهي قوم الشتاء بشان الكيس bishaan goda kanarraa goda kana jidduu jira qullata lama gaan bishaan xiqqoo yoo najaasan wahii keessa buute hamni najaasan kee buutee deemuu jirtu waliin najisaa jedhan ka duuba dhufu xaahira ammoo ka dura jirullee xaahira jedhan. Bifi jala sifaate wallaahi. Dubbii qiyaasa malee ummatatti jabeessuu taate. رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح كيف ما إن الماء طهور لا ينجسه شيء bishaan xaahira wanni tokko ta bishaan kana najiseessaa takkallee hin jirtu yoo bulchu jiraatu malee. إن الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه حديث ضعيف عن كيسد yoo najisni bishaan yaa'u kana keessa waan kan hunda ajeessee jijjiiru dhuga yoo jijjiiru baate ammoo bishaan xaahiraa rakkoon jirtu sanii akkasiin jamaa keenya. فأكوتي له الدميفة القليل bishaan xiqqoon kun heddummeessan النجس فإن كوتر القليل النجس بشان تكون نجسة يو بشان برات جبلا فبلغ قلتين قلت لما يعين ولا تغير ونجد لما ون أجاء ونسكا جد لما نجد شو باتي طهورة طاهرة هاني بيت أكأسر الدين بشان كن طاهرة والمراد بالتغير بالطاهر أو بالنجس والمراد مرانكين ونلتكين بالتغير بالطاهر أو بالنجس جرجيرا نكون طاهرا جرجيرمو نجسا جرجيرمو يروج النكادة إما اللون تكابسة تفيني أو الطعم تكارا دمي تفيني أو الريح تكافورة تفيني ديكاد برمسكين لك أبا سر الدعملي برمسكين لك استئان ورب قدان السين لغي أتشرى تففنا والله سبحانه وتعالى أعلم.